Tuuta biraa. Ana saa dhuguu dideetin. Ana saa dhuguu didee. Anis jiraata si godhee qopheessee jira bara. Waay waay waay. Kee addaa jabaadha humni situndaa moohee yaa mootii moototaa diriirsee faayee waan dacheessamii abarsiirataadha dhufeen baduu ol aanaan shaaraamne zalaalamii. Maddarshii gubbaa funyoo afaan namaa diriiree dhaqqabee galmaan namaa isa qabannee bana fiixetti magaalaa firdaus jaalarshiititti kan diriirsee mootii zalaalamaa kan uumee walqixxeesse aalamaa. Isaan qixxee wooman gabbaaramu mootii abadiitti shaaramu. Mootii ol ta'ee ashii gubbatti wasan ol ka'uu kawnii keessa arrabee haataa keessa keenyatti wanta darbeef kan booda dhufu isa ta'uu kan waa jaalallufu. Qabu beekumsa isaa. Mootummaan keetii yaa malikal muluk kan duraaf boodaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جبت الدكتور هنا خالد حيساتي على الدولة. كنت حيساتي بكرة جبت في نجاي فيا كبات عشان نجا وأنا دايما يا أبا يا أبو بكر هرانا نقول كذا ما يتلانا كنتم أبو بكر لقى راي أكمل كذا ترى أبزاي هاتف زاهر بابا يا نارو في بادية دي مثلا eega gandara dhufan hin deemne baadiyyaa deeman andala gaadhaaf bakka itti deemu dhabee nama dalagaa irraa qabu waan hin dhabeef jecha andala gaadhaaf hafee ijoollee fi obboleettii yaa wajjin haadha zaahir baadiyyaa deeman jechuudha. Akkasitti abbaa ziyaaranii amma ganaa gad dhufu jira karaa gad dhufu jiranii yaa'u ara Oromiyaan akkuma manarraa baateenu eega namaatti fatara nyaattee deemtee qoonqoo nyaanni nyaata. Ganda dhiitee yookaan aanan biddeen kananis biddeen akkanaa ni nyaata biddeen gurraacha kana aananis biddeen bakka irraa fidanii beekaa jettee biddee yaanii akkasitti yookaan buluu jechuudha. Walumaa galatti akkasitti buluu didee jechuudha amma kaanii horanii dhufu jiran. Amma horanii dhufu jiranii saniin karaa deemuu jiranii hoggaa jira dhufanitti hiraata ammaa kana sa'a 2 yaa'u halkan fitee waan ta'eef dalagaa ammaa galee akkasitti isaaniif hiraata qopheessutti jira. Jechuun barbaade jira. Hiraata kana akkamitti qopheessanii dhageettanii taatee nama hojii ilaala maal qopheessuu dandeessanii hiraata fuul faasuudiyaa jechuudha kan biyya arabaatti yaadee beektanii yaa'u sissanii kanaaf amma timaatiin tokkotaa waliin dhaqatee kan inni jiru akkasitti yaa'u. Eeguma dalagaa eegalee eeguma dalagaa eegalee amma yaadadhee yaa'u yaadadhee barbaade. Video kalau sudah amma yaadadhee kanaaf gaa amma timaatiin bilchaate faasuudiyaa yaa'u. Fakanaanin faasuudiyaa maashina naqeetiin daakee qopheessee jira akkasii yaa'u. Faasuudiyaa diimaadha yaa'u maashinatti daakee qopheessee jira waan ta'eef. Egaa daawwattoota keenya arragaa fuulis ta'in akkaan godhu ni ilaaltu. Yaa'u. Akkasii yaa'u. Kanaaf egaa arra fuul ajaa'ibaatti godhu jira faasuudiyaa diimaa jira. Kanaaf isaan akka arraa ol seenanii gara gaariidhaaf barbaadu yeroo isaan as seenanitti amma sa'aan sa'a 2:20 amma shaayii irraa jechuudha. Yeroo isaan as seenanitti yaa'u wanni hiraanin yeroo inni kutti san jecha gaa hiraata isaanis quban qaban dhiitee quban qabanii yaaditu qopheessee isaanii kun qabaa jiruuti. Kanaaf egaa daawwattoota keenya kan asiin daawwatan immoo akkuma beekamu egaa daabboo sitteetiin jira daabboo sitteetiin jira jechuudha. Akkasitti kan qopheessuun ta'a jechuudha hiraata fagoo osoo ta'e manuma keessatti jechuudha bakka bufteenyutti akkuma akka kan mana kun shaawulaadha shaawulaan ala baheetu ol baheetu akkasii. Setelah kita lihat gimana, ini atip zat nyatu, atip zat ini nyatu. Setelah fasulia ma'al bayad, ya Rabbi, menjelam. إيش على عشاء يعني أبشر بربرين نافي أما إماما في قرنفلي إماما في قرنفلي أليشا قلنا يا بربر ما تقول يا Akkasiin baay'ee nama tolan siyaa. Waan tokko irraa fudhee maal wila irraa fudhee sana mee komatii jala barreessaa yeroo fuula kana dalagu waan takkaan irraa fudhee yookaan waa'ee bakka isaa walitti jiru waan bakka walitti jira sana ani immoo isin warra laantu komatii jala barreessaa anuu eegumaan itti wal boodaan akka wal dura masilaa galee kanaaf komatii jala barreessaa galatuma ulfaadha hoggaa isaan barreessu iyyuu kan isin barreessaa amma gaafa kanaan kunoo bilchaachaa jira eesh ala faasuudiyaa salaata wanni kana godhu akka waan abaratanii haati mana keessanii takka yeroo himattus taatee gadis baatee dadhabdees akka fedhe isaa ta'u hojiirraan waliin dhufee dadhabee osoo hin gargaaru hin qabdu kana irraa wayii baratan jennee kan abdannu galatuma ulfaadha hanga dhuma sagantaa keenyatti immoo nu faana tura hoggaa isaan dhufan akkasitti simannaa isaanii akkaataa dhufan wajjin wal simannu ta'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammuma laalamma anuma harkitarree foguu shamisa firraa qabu ammaa firraa baase. Niin dhiqadha jeetiin anumaa firraa baase alaa ol seenan. Ol seenu jiranii yalla yalla. Olola. Ni harkitanii laa kun ola. Oromoo! Uffata baafaa baafaa jira suuta suuta baafaa suuta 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 sumayyaa tiyya oromiyaa tiyya suuta suuta. Suuta moo haadha biraa hiikaa dura. Haadha biraa hiikaa haadha biraa hiikaa haadha biraa hiikaa. Amma dhufan suuta biraa hiikaa. Ana saani gudde. Ani siraata si godhee qopheessee jira bara. Ana saani gudde. Ono adab zaahir laal amma dhufaa jiran alarraa. Baadiyyaa dhayinee duunee dhufneerra walaa. Qarsaaraa dhufuu jiran. Mullimoo lafa deemtanii. Ono tuunis riskoo obboleettiiti yaa warraa wajjin deemanii baadiyyaarra dhufan gaa waan baadiyyaarraa fidanis kan waliin qoodan nu tahaa. Kunola anaa bishaan seenu deemu dhufanii. Garuu ijoolleen nan maramte isin natti hin maramne ammoo maaliif akka ta'e maaliif akka ta'e. Galatoomi galatoomi. Egaa daawwattoota keenya sagantaa kunoo amma dhufanii mee Oromoo telefoonni isa dura naasee mee dura naasee ka dura naasee baaba bira dhayitee akaakoo bira sibitti bana akaakoo bira dhayitee ayyee kam jee akaakoo fayya qaba akaakoo kiyya baabaa kiyya naga qaba akaakoo kee akkam si jee. Abbaan kee maal hojii? Abbaan kee maal hojii jedhanii siin jee atis maal jetteen duuba. Inni jalaa jitiin jee. Ni deettee moo dalagattee finjenneen manaa fi baabaa walitti hirtu dubaati. An dalaguu fi nafeemi. Nu jalaa deette. Dalaguuf hafeen jee. Moo nu jalaa deette. Nu jalaa deette. Jalaa jitiin jee. Akkasimi. Waliin hin dirre. Ati hin qoqqofanne magaalaa irratti? Hin qoqqofanne. Hin haqqif. Walla. Sumayyaa haqqise. Sumayyaa haqqise. Sumayyaa haqqisaami. Maal itti natti? Taaphuqa. Sibitti banaa sayitii. Duroo jaase. Abzaayir. Qottu qottu. Naqisne. Ati hin qoqqofanne? Zaara sun qoqqofanne. Ha? Oromo. Haya maal faa nyaatte maal faa isin kan nameen hayo? Wanta kan nyaanne. Ati moo? Maaliif ditti? Biddeen hojjetan oolu. Biddeen bulbata. Yoo magaalaa baastaa fi makaroonaa malee hin jiru. Hayi biddeen bulbata si kan nubbatiidha. Biddeen bulbata nyaanne didde. Ammaa so maal si kana san booda? Maal si kana san booda? Wanta kana nyaanne. Aanano aanan biddeen si kane. Hin dhuyin. Maaliif? Kiisa qaasaa dalaguutti jiru intarneetii diti. Intarneetii dalaguutti jiru. Siifin tibaran hojjaa seeqa. Mee haa agarsiisaa waan. Siidani aananis. Hin tin. Ati dhuguyite. Duba hawaa takka nyaatin akkuma ganama deemte deebite. Jettee dhufte aannan si kun. Daawwattoota keenya akkuma beekamu gaamma sagantaan amma dhufanii amma beelan jechuudha isin beelan qabdanii. Hayran itti laffee. Fuul godhee taa'ee isin eegu jiru. Hin beelofne? Ayyo, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma gaa dadhabbii iraataas nyaatanii ni dudukkaawanii ilaalamma. Oromiyaan Sumayyaan rafte. Sumayyaan rafte. Maatiif Zaayiris gachiiste. Oromummaa tura jabduudhaa tanuma silaa miilaan bakka meeqa deettee dhufte tanaa turre jabduu. Jechuun isaan hundinuu mana kan kaa'e silaa isii irra xiqqoo mire kunoo teessee shibsii nyaatu jirti. Shibsii nyaatu jirti. Dadhabbii dhukkaawanii jiranii. Mee viidiyoo as kan dhagaa viidiyoo ganda waraabdu san. Jirtu viidiyoo waraabdan isinoo? Riskoorraa? Telefoona kana keessaan qabdanii?